السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هركفون جرتو هم دخيسنو بجراتني الرجيسن سننجتا أكما بيكا مغا أبليكيشنوني شبكة زيني فري سني فوجتو غوتت دابتي جرا جچود آبي توكو قفات دلقا جرا جچودا آبين كن زيني قفرت فري سني فوجتا إيجا أبليكيشن خانت فايدة مولاف جچودا فيديو خينيا خان انگل امات توبسان نولين ترا سننجنا غرا آبي دبرون دورت يوري يوتيوب چانل خينيا فاريتاتن سبسكرايب غودا ماتي خينيا دبلا ما سننجنا إيجا سمان غرا آبي تدبرا آبي پلاسوري خيسا ارگچو دندنيا جچودا ergi pilaasoorii keessa seeneen booda bakka seerchi jettoon irratti barreeffama kanatti barreessitu jechuudha. Erga haala kanaan itti barreeffatanii seerchi gootanii kun akkuma argitan aappiin kalma jalqaba irratti dhufu kana jechuudha. Isuma kana gabbuufattanii jechuudha. Gabbuufaddeetiin qaba waan ta'eef open naan jaa open goonee seennaa. Egaa kuna aappii yeroo keessa galseentan haala kanaan isin gannaqa nama viidiyoo kana isaanii waraabaa jira jechuudha. Aappiin tokkicha kana qofaa zeen irratti hojjechaa jira. Abdeet isinin gootan abdeet otomaatikaalii ifumaan abdeet taha yeroo dhuftan jala kanarra gadhooytan jechuudha. Yeroo takka erga jala kanarra gadhooytanii hundarratti isiniif hojjete inni jarman takkaffaa kanarratti saffisa bareedaadhaan isiniif hojjete jechuudha. Erga asirra guutataniin booda yeroo takkaaf duuba irraa deebitanii wanni birootatti guutan hin jirtu khalaas jarman bichaa irra deeffataniituma bakka tanarra gadhooyta yeroo takkaaf connect gootan jechuudha. Kun akkuma argitan appilikeeshiniin dalaguu eegalee jira jechuudha. Aappiin yeroo ammaa keessa zeen irratti dalagaa jiru isa tokkicha kana qofaadha jechuudha. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaan nu jajjabeessaa isiniin jecha. Yoo sa'a dabalachuu barbaaddan add time bakka jettoon irra gadhooytanii viidiyoo sekondii muraasaaf laaltanii sa'a dabalatanii jechuudha. Inni daqiiqaa 15 namaa kanna isinis sa'aatti dabalata jechuudha. Egaa barnoonni keenya kaarraan tanaa asirra raawwatan hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagayaan nu turaa isiniin jenna.